Jalqaba wal barruu mee Abdul Dirree eessa jiraattaa maal hojjetta waan jedhu gabaabsiteetu natti himte. Galatoome maqaan kiyya Abdul Dirree jedhama. Kan dhaladhe godina Baalee aanaa Madda Walaabuu magaalaa Bidireetti. Achumatti guddadhee mana
fedhu dhaloota itti aanuun dhaloota barate agarsiiftee qabsoon achirraa ka'e torbaatamoota keessa ka'e kanarraa ilaaleeti bifa itti yeroo sanii barbaachisuun kan itti fufaa ture jechuudha. Kontribiishin inni qabsoo itti aanee dhufeef dabarse waan guddaadha jedhee ilaala akkasitti. Wanni qabsoo Baalee ka bara 1960moota keessa sanarraa dhalootni ammaa fudhachuu qabu maali? Galatoome wanni guddaan irraa baratuu qabnu tokkoffaa wanni qabsoo Baalee san haga tokko milkii isaan argatan goosise qabsoo haqaati. Miidhama isaanii saniif falmatanii adoo riisoorsii xiqqaa qaban adoo gargaarsi isaan qabanillee xiqqaa ta'u wanni isaan gargaare haqarratti dalaguu isaaniiti. Kun qabsoon wayita dalagamu wayita maraa faayidaan uummata ilaalamuu qaba. Faayidaa uummataatiif yoo godhan faayidaa nama tokko adoon ta'in faayidaa uummataatiif qabsoo yoo godhame yoomiyyuu bakka hin gaha jedhee ilaala. Inni lammaffaa baratuu qaba. Qabsoo 60mootaa san hagasseessisan wanti fiixa bahuu isii dhoowwe humni barate yeroo sanitti waan hin jirreef naannoo san dhiibbaa mootummaatiin humni barate ka biraalleen ka bakka biraa jiru waan hin tumsiniif bakka san ga'uu danda'e. Kanaafuu qabsoon amma jirtu qabsoo barmoota irratti hundoofte qabsoo yaadamee uummata keenya kamtu baasa jedhamee bifa saniin hoogganamte ta'uu qabdi. Yeroo bara 1999 wayita Naayiroobii ture san Jeneraal Waaqoo Guutuu gaaf tokko bira deemee inni dhukkuba ture bira deemee dubbisee eessuma kiyya wal na barsiise. Egaa waan hedduu haasofni irraa baane waan naan jedhe akaakoo kunoo ani dulloomee jira. Qabsoo seellata namee isin warri barate akkamitti dura xooftan akkamiin bira dhaabattan maaliin gargaartan ka jedhu gaafii sanna dura kaa'ee kun wanni mul'isu abdii dhalooti dabre sun uummata baraterraa qabu kana mul'isa. Kitaabni kulleen kontribiishinii uummata sanii yaadannoo warra saniitiif dhaloota dhufuuf bu'uura akka ta'uuf akkasi barreeffame. Tole baay'ee galatoomii amma kitaabi kee kunii maxxanfamee gabaarra jira. Namni dubbisuu barbaadu yookiin namni argachuu barbaadu akkamiin argachuu danda'a? Kitaabichi karaa onlaayiniin Amazoon gubbarratti Oromoo Witness jedhamee yoo ilaalame bitachuu hin danda'anii. Gara biyya keenyas amma haalli mijoofne irra dalagaa jira. Akka biyya keenyatti illee itti argamuu danda'utti garuu biyya dhiyaa kana keessatti bakka fedhametti argamuu hin danda'a. Ayyee tole baay'ee galatoomi. Galatoomeetillee. Ayyee.